Kabajamoo maatii Oro English, nageenyi badhaadhaa? Bakka jirtan hundaatti nagaan Waaqaa isiniif haa baay'atu jechaa, guyyaa har'aa immoo seenaa ajaa'ibaa barnoota guddaa of keessaa qabu qabadheen isiniif dhiyaadheera. Hanga xumura isaatti nu waliin turaa affeerraa keenya. Yeroo tokko magaalaa bareedduu tokko keessaa abbaa manaa fi haadha manaa baay'ee wal jaallatan, wal kabajanii fi wal marii jiraachuun hedduu itti ulfaatu tokkotu turan. Abbaan warraa hojjetaa mana baankii yeroo ta'u, haati warraa isaa immoo hojii dhuunfaa ishee kan hojjetu ture. Baay'ee wal jaallachuu isaanii irraa kan ka'e guyyaadhaa gara guyyaatti sa'aatii hojiitii bahanii manatti hamma wal arganitti hedduu ni ariifatu turan. Jaalala guddaa kanaan waggoota lamaaf erga waliin jiraatanii guyyaa tokko haati warraa isaa kunis abbaa warraa koon sarpiraayis godha jechuutiin sa'aatii inni galutti dursitee gara manaa adeemuun wantolii nyaataa fi dhugaatiidhaaf qophaa'an hundumaa erga qopheessitii booddee isaa bakka biraa ol kaa'uutiin xalayaa gabaabaa garaa nama nyaatu tokko kan akkas jedhu barreessuutiin ofii ishee immoo siree jala ni dhokatti ture. Xalayaan ishees akka kana ka jedhu ture. Abbaa warraa ko, ani deemeera. Bakka ani deemes dhuftee na arguu tasumaayyuu hin dandeessu. Jireenya hanga yoonaatti waliin dabarsineef guddaa galatoomi. Kana booddee akka barbaaddetti jiraachuu dandeessa. Jechuun barreessitee bakka ciisichaa irra ol keessee ofii ishee immoo siree jala ciistee wanta ta'u hundumaa dhaggeeffachuu yaalte. Yeroon galumsaas gahee abbaan warraa ishees gara manaatti deebi'e. Akkuma mana gaheen maqaa marartoo ittiin ishee waamaa ture, Maamaa! Maamaa! Ee maamaa! Jechuun ishee waamuu eegale. Sana booddee erga waamee dadhabee booddee maybe yookiis immoo akka tasaa dadhabdee ciisteetti ta'a jechuun gara kutaa ciisichaa deemee ilaala jechuun gara kutaa ciisichaa deeme. Haa ta'u garuu yeroo achi gahu wanta inni hin eeginii fi abjootiin tokkotu isa mudate. Waraqaa gabaabaa bifa xalayaatiin barra'e tokko kutaa ciisichaa keessaa siree irra yookiis immoo ciisicha irra taa'u tokko ni arge. Innis miira naasuu fi gadda guddaatiin rifachuutiin kutaa ciisichaa keessaatii waraqaa arge kana fuudhee dubbisuu eegale. Waraqaan sunis yookiis xalayaan sunis akka kana kan jedhu ture. Abbaa warraa ko, ani deemeera. Bakka ani deemes dhuftee na arguu hin dandeessu. Jireenya hanga yoonaa waliin dabarsineef guddaa galatoomi. Kana booddee atis akka barbaaddetti jiraachuu dandeessa. Nagaatti kan jedhu ture. Innis akkuma kana dubbiseen osoo uffata isaa ofirraa hin baasiin bilbila isaa kiisisaa keessaa ol fuudhuutiin akka nama bilbila haasa'utti, Heloo damma koo! Mee isa kaan booddee haasofnaatii amma eessa jirtaa? Maaloo yeroon hangama yoonaatti eegaa ture tokkotu naaf raawwate. Haati manaa koo aga yoonaa na guggubaa turte isheen sun deemteetti. Amma kana booddee si waliin bara koo hafe hundumaa gammachuutiin akkan jiraadhu homaa shakkii hin qabu. Kanaaf daqiiqaa 10 qofaa naaf kenni. Amma iddoo ati jirtutti amma dhufeen si qaqqaba. Ammasumatti iyyuu mwaa jechuun bilbila isaa gara kiisaatti deebisee akka nama fiigee qaqqabuuf jedhutti manaatii osoo uffata isaa hin jijjiiratiin bahee adeeme. Isheenis wanta ta'e kana hundumaa gaafa dhageessu gadda guddaatiin lapheen ishees hin cabe. Imimmaan guddaa dhangalaasuun lafa dhoqqeessitee uffata ishee hundas balleessite. Bakka ciistu sanaas miira aariif rifaatuu guddaatiin guutameen ol kaatee shaanxaa ishee fuutee uffata hundumaa sassaabuu jammarte. Osoo uffata ishee sassaabaa jirtuus akka tasaa teebilii irra waraqaa gabaabaa jiru tokko argitee miira aaruutiin fi gadda guddaa guuteetiin. Waraqaa sana ol kaastee dubbisuu jammarte. Waraqichis akkana kan jedhu ture. Maamaa ko, bakka ati ciistu sanatti anoo miilla kee argeera. Atillee na naasisuuf turte, ani immoo si argeera. Akkuma ati surprise na gochuuf yaadde sana, anis immoo surprise gochuudhaaf meeshaa wayii sii bituudhaaf gara alaa gara butiikii deemeen jira. Daqiiqaa 10 keessatti deebi'ee nan dhufa. Sin jaalladha. Mwaa jechuun xalayaa inni achirra kaa'eefi sana ni argite. Argitanii? Yeroo baay'ee jireenya keessatti wanti nuyi dafnee ariifannee hubannaa malee goonuu gatii guddaa kan bu'aa hin qabne nu baasisa. Yeroo kamiyyuu wanta goonu tokkoof tasgabbiitiin itti yaaduutiin yoo goone baay'ee gaarii fi filatamaadha jedheen yaada. Argitanii, seenaa abbaa warraaf haadha warraa kanaa kan jalqabe isheedha. Deebi'ees miidhaa hamaa fi miidhaa guddaa keessa bu'ee kan ooles isheedha. Kanaaf waan goonu kamiyyuu miira tasgabbaa'aatiin haa goonu. Oro English jireenya milkii, nagaa fi fayyaatiin badhaadhe hunda keenyaaf akka ta'u hawwii keenya. Nagaatti.